Barbaachisaadha. Hahaadhanii namni waa hedduu keessa dabra. Hahaadhanii waa wal keessaa baasuun hedduu barbaachisaadha jechuudhaan barbaada. Maybe anis bu'aa bahii adda addaa keessaan dabre ta'a, waan irraa na gaafatu san keessatti waa hedduu harkattan ta'a. Walafeera gamana dhiyaadhaa isiniin jechuun barbaada. Ulfaadha. Tole, galatoomii Ustaaz. Egaa daawwattoota keenya, sagantaan jalqabuuf deema. Sagantaan interview gaafii fi deebii waan ta'eef, waan YouTube irratti gadhiisnu waan hin ta'iniif, live waan deenu, so namoonni jiddu jidduun baatan almost sa'a takka, yoo guddate sa'a takkaa fi daqiiqaa muraasa waan turruuf, hangasitti babaatanii akka hin deebine ta'atii nu daawwadhaa. Obboleeyyan keessaniifis share godhaatii nu fafeera. Sagantaa bareedduu waa hedduu irraa barattanii. Tole, direct karaa gaafii fi deebitti seennaa. Mee jalqaba irratti ustaaza, maqaa keessanii fi iddoo dhaloota keessanii, amma immoo eessa akka jiraattan gabaabinaan nuuf himaa. Inshallah. Ani maqaan kiyya Abdurrahmaan Hussein Abdallah Hassan Ali Sharoo, Qeerransa Waaree Lukkuu Iluu Aboonnoolee Daga Qalloo Bareentoo Oromooti. Bakkeen itti dhaladhe godina Harargee Lixaa, aanaa Daaroo Labuutti dhaladhe. Magaalaa xiqqishoo gurraacha jedhamtu takka biyyaadha. Ganda akkaan baadiyyaa ture. Amman kana xiqqishoo biyyittii wawayyoo itti haa jennu malee baadiyyaa keessatti dhaladhe. Akkasii egaa daa'imummaadhaan barnootaaf jecha bu'aa bahii adda addaa keessaan ture. Kanuma ni jira. Galatoom ustaaz. Gaafii tanatti osoo hin seenne silaa nashiidaa takkaan baniinsa goonee, nashiidaa sitti toluun hawaasni fadhu takkaan gabaabsiteetuma nu jettee direct seenne, hawaasuma nu yaadachiisuuf. Hin ta'a inshaallah, rakkina hin qabu. Ani gaa dhugaadha, irra hedduun keessan aalama nashiidaatiin na beektanii. Duri irraa kaasee hanga dandeettii tiyyaatti nashiidaalee garaagaraa hawaasa kiyyaaf dhiyeessaatiin guddadhe. Hedduu keessaan turellee jechuun hin danda'a. Saniif inshaallah mee irra nashiidaalee biyya keessaa hanga ta'e fooyis nashiidaa haariyaan dhiyeenya baroota lamaan dabre kana keessa dalage keessaa hin filadha jeetii yaada. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, ajjattee dacheen urtuun, tahiboo tahii likkii, tahiboo tahii likkii, dhiisiboo dhiisi lakkii. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, ajjattee dacheen urtuun, tahiboo tahii likkii, dhiisiboo dhiisi lakkii. Qabaataa yoo si godhees qabeenyi kun ni kuta. Bareedaa yoo si godhees bareedinni ni kuta. Yoo humnaan jabaa taatees jabeenyi kun ni kuta. Kottu sadaqadhu, waan gaarii ittiin hojjedhu, rakkataa gammachiisi, seenaa tee bareeffadhu. Kanarraa tuffattu kun borummoo si tuffata. Arraa yoo waa dhaballee borummoo ni argata. Arraa yoo daalachaa'es borummoo ni dibata. Rabbiin dandeettiin isaa kan inni dukkaneessa, kan ammoo irraa ibsa, kan ammaa dukkaneesse borummoo irraa ibsa, kan ammaa dukkaneesseef borummoo irraa ibsa. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, dheerattee samiin tuytuu, guddattee dacheen urtuun, dhiisii boo, dhiisii boo, dhiisi lakkii. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, ajjattee dacheen urtuun, tahii boo tahii likkii, dhiisi boo dhiisi lakkii. Jiruun tun duniyaadhaa feesiisaa jijjiirrata. Arraa yoonif dubbattee borummoo ni callifta. Arraa yoonif fuddattee. Borummoo ni qallatta. Arraata arraa ni bareeddees, borummoo ni fokkotta. Dulloomtee qoshorroytee akkan taane fakkaata. Dulloomtee qoshorroytee akkan taane fakkaata. Deeggartaa lafa bultaa, arrammoo fooqii ijaartaa. Miila kee qullaa kaattaa, arrammoo konkolaataa. Meeshaalee kee adaduu takkittiidha uffatta. Miicee jijjiirratuufu akkan taane mudatta. Arrammoo durjii guuttee akka gootu wallaaltaa. Arrammoo durjii guuttee akka gootu wallaaltaa. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu, ajjattee dachiin urtuu. Tahii boo tahii likkii, dhiisi boo dhiisi lakkii. Hin boonin, hin tuffatin, dheerattee samiin tuytuu. Maashaallah. Wallahi nashiidaan tun akka akkana bareeddoonuu har'an haalaan dhaggeeffadhe, hedduu bareeddi, yeedaloo fi walaloon isaa jechuun isaa maashaallah. YouTube irra jirtiimi nashiidaan tun hin booniin ta'etu keessaafuu mummuraan as gubbaa TikTok gubbaa hedduu jira. Galatoomii, ulfaadhu. Okay. Gamanumaan kara gaafii itti aantu seennaa. Mee waa'ee Abdurrahmaan irraa jalqaba dubbannaa. Osoo ustaazan tahiin, osoo munshidan tahiin, osoo injinaran tahiin duratti Abdurrahmaan gaa ijoollummaan akka manaa bahe interview garaagaraatii fi namoota adda addaa yeroo gaafannu dhageenye turre. Almost umrii 10 fi 9 jidduutti manaa bahe. Mee Abdurrahmaan ijoollummaa isaatti akkamirra ture? Haala akkamiin dabarsuu ture? Eessa ture jalqaba gaafa manaa baatu? Biyya tam deetee? Eessa deetee? Mee haala ijoollummaa keetirraa bal'inaan nu taphachiisi inshaallah. Ani akkuma reef isiniin jee, godina Harargee Lixaa, aanaa Daaroo Labuu, magaalaa Burraasaatti dhaladhe. Dhaladhee akkuma ati jette quraana gaafaan fixe hin beeku, ijoollummaatti hin fixe jechuu dandeessa. Gaafaan quraana fixe yaadadhummaan gaafa akkanaa biyye quraana ijoollummaan hin fixe. Akkaan quraana fixeen ammoo deemuun qaba jeetiin murteesse. Reedduu darasootaatu ganda keenya jiraata. Darasoonni kun akka qaraatii dhufan, waa barachuudhaaf akka dhufan. Kanaatutu naaf gale jechuun danda'a. Anis yoon deeme akkuma darasaa kanatti deemee, darasummaa deemee ilmii tana baasuun qaba waan jedhu natti dhaga'ama. Dura waan hin bira kutuu hin qabne, abbaan kiyya hedduu ijoolleen naa duraa hunda akka isaan barataniif isaan kakaasa. Ijoolleen inni barsiisuuf yaadaa ture tun hundi barachuu hin dandeenye akka inni barbaadutti. Abbaan kiyya barnoota ammayyaatti hin amanu. Barnoota ammayyaa zabana isaanii keessa yoo kafran malee waan hin qaraaneef, barnoota islaamaatti, waa'ee amantii barachuutti amana. Waa'ee amantii kana akkaan baradhuuf ammoo isaa booyuun beeka, ijoolleen dhiyeetummaa naa baratee maa naa barattee akka namni ta'u hin taane jee isaa hedduu booyuun beeka. Ani abbaa kiyya kana gammachiisuun qaba. Ijoollummaa kiyya keessa, sammuu kiyya keessa akkana uumame. Obboleeyyan kiyya kana duraarraa abbaan kiyya hin milkooyne. Abbaa kiyya kan akka inni fedhu san tahee gammachiisuuf hin qaba. Waan inni fedhu san guutuuf hin qaba. Ijoollummaan qalbii kiyya keessatti na uumamte. Obboleessa narra guddaa tokko jira. Obboleettiin narra guddoo tokko takkaa jira. Ammas ta'u obboleessa keessa irra guddoo jechuudha. Abbaan kiyya osuma akkanatti hin jaalatu, mucaan tun haatee daansii dhayxe. Yeroo daansii dhayxu obboleessa kiyya kanarra guddaa kana halkan lafaa kaaftee kophaa deemuu sodaattee, obboleessa kiyya kanarra guddaa kana, innis yeroo san ijoolluma, kophaa deemuu sodaattee obboleessa kiyya kana suuta baaftee osoo abbaan kiyya hin dhagahin bakka daansii san wajjin eegtee, isa boodaa takka keessee daansii isii taphattee fixattee gara manaa dhufte. Wayita gara manaa dhuftu, osoo isin hin dhufin dura abbaan kiyya lafa ol ka'ee bakka silaa rafan irraa ka'ee dhufee maal bakka isin ciiftu dhabe. Deebi'ee obboleessa kiyyaas dhabe. Waan ijoollummaa xiyyaatti sammuu keessan uumame keessa jechuudha akka. Gisee dhabu ni booya abbaan fayyaa kun. Hirriba ijoollummaa ni beektaa, boo'insa inni mataa kiyya kana gubbaa taa'ee booyuu irraa hirriibaa hin ka'e. Namni gisee ijoollummaa kana hirriibaa illee wanni laaftoo naman kaastu isaa baala isaa boo'u jiru natti. Boo'ee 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 ka'eetiin suutatti ol je'ee ilaala. Isaa barree aaree waan jiruuf nanis na dhawa jee sodaadheen taa'eetuma laala. Ni haasawa, ijoolleen tiyya aalima akkanaa taatuun fadha. Har'aan tan akkanatti mucaa kiyya silaa kaniin qabullee na jalaa baafte mucoon tun jee boo'ee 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 osoo dide. Boodarra mucoon sun mucaas fiddee dhuftee qaawaan ol laaltee abbaa kiyya isaa booyu garraan usteetuma qaawaan eegus seente. Boodarra mucaas fiddee jirtu waan ta'eef mucaa fuutee qaawaan keessee kaatee baddee kutte jechuudha. Hoggaa abbaan kiyya deerattichi deebi'ee mucaa fuuteet ol darbitee kaatee baddee kutte jechuudha isiin. Nan dhiisu jettee. Abbaan kiyya mucaa kana qabateet xiqqaadha. Mucaanis nama guddaa miti. Morma kana jala qabatee takka akkana asi qabatee takka ni ciniina akka godhu hin beeku. Takka ammaas qabatee irratti kadhata. Ansa ilmaan kiyya kurra haa diinnaa barataniifi malee akkana narraa tahaniifi yaa Rabbi kiyya jee booya, takka mucaa kana ni tumaa, takka ni ciniinaa, takka itti booya, akka godhu dhabee rakkata. Qalbii tiyya tana keessatti guyyaa kanarraa eegalee ani abbaa kiyya kana gammachiisuun qaba jechuun qalbii tiyya keessa na uumamte. Abbaa kiyya kana inni nuti barannee aalima ta'uu fadha. Nuti barannee akka nuti diin kanaan jabaannu fadha. Waan inni barachuu nurraa barisan barachuun qabaan qalbii tiyya keessa na uumamte. Ka'eetiin Quraana jabaadhee Quraana kiyyaniin fixee, hoggaan Quraana fixu deemuun qaba jee murteesse. Ni yaadadha, yeroon dura deemu manarraa maallaqa qarshii 30 isaan jalaa badeetiin deemuu ka'e. Boodarra maali irraa bade, isaan ni fadhanii jeetiin itti hime. Mucaa tokko wajjin kaanee qarshii 30 isaanirraa fudhadhee, isaanis na qajeelchanii anee manarraa baane. Kanaa mudate nagarraan jechuudha. Isaanitti illee himuuf an deemeetuma abbaa kiyya kana gammachiisuun qabaadha malee waan biraatiif miti. Magaalaa Machaaraa tana dhufnee atoobisa yaabbannee deemna. Mucaa guddaadha. Anjoollee gisee san hin yaadadhu immoo umurii xiyyaanii yeroo san eegaan amata 6 moo amata 5 moo kana qaree booda sagaleen na jijjiiramte dardaruu eegale jechuudha. Amata meeqa akka ta'e hin beeku. Gisee sagaleen nama jijjiiramtu amata meeqatti. Eegaan buluuqa riyaada tajriida tafsiira qaree booda. Amma guyyaa dura manaa baanu kana guyyaan hundarra hamaadha. Mucaa xiqqoo sanarra guddaa tokko jira. Abdii Abibakar Jaaniin gandarraa wajji baane. Nam takka wajjin jirru, innis biyyan beeku, anis biyyan beeku, takkaa biddeen ummaa kiyyaa malee nyaadhee hin beeku. Biddeenni mana namaa ni mi'aawattuu hin beeku, nama quubsattuu hin beeku. Wayita Machaaraa kanarraa kaanee jilboon akkanaas garagallee kara Kotoraa kana geenye, eessa deemna ni beektaa? Balballeetti kenna. Sheekh Mahmud Jaanii aalima guddaa bakka sanitti darasaa 3000 ol barsiisa. Bakka san dhaynee barachuu qabna inneen naa fi inni wajjin deemne. Mucaan kun osoo hojii deemnu inni narra guddaadha. Itti gaafatamummaan Abdurrahmaan illee narra jirti beekana fakkaata. Mucaan kun waallee naa godhuu hin danda'uttiif beeka. Takkaa innis manaa baheen beeku. Wayita ani immoo xirisha isarratti hin hirkadhe na fakkaata. Wayita galamsa kanaan ani karaa balbaleetii kan achi garagallu karaa Kotoraa kana geenyu konkolaataan nun ga'u, mucaan kun osoo hojii teenyutti wayii wayi jechuun isaa tun garaa kana bakka 50 na goote ani beeku. Dirrifadhe isa bara. Hayi. Seeta biyyaa yaa hojirraa jechuun na dagamtee tirrifadhe. Akka tasaa deemnee balballeetii tana geenye. Akkuma yeroo san garaan isaa mucaan sun akkas ta'e sun naaf inni wajjin bubbullee karaa yaanu hin beeknu, darasummaa qaariyaa baafachuu hin beeknu, akkatti darasaan jiraattu hin beeknu. Darasaa nuti biyyatti nyaata kannaniif hin beekna, achi namni nyaata namaa kan hin jiru. Biyya kana darasaa 3000 oli jira waan ta'eef jecha darasaan bifa barreessitee jirti. Ani qar 30 fudhadheen deeme, waan isa ajaa'ibu biddeenni sumuni sumuniidha yeroo sanii. Biddeena sumuniin bitanneetuma galgalaas biddeena sumunii kana bishaanii wajjin nyaanna. Osuma akkana jiraannu inni ka'ee ani hin fedhu biyya akkana jiraachuu jee na bira deema. Jiruu tiyya keessatti yeroon hamtuun na mudatte inni na biraa deemuu sanii jechuudha. Ana immoo Waan sayyaaf kan waan ijoollee murannoon kiyya waan abbaan kiyya irraa gammadu dalagu malee hin galu jeetiin muradhe. Guyyaa tokko guyyaa inni na biraa deeme, mucaan kun wanni itti na biraa deeme, naaf inni deemneeti ganda tokko deeme. Akka darasaa kanatti deemnee qaariyaas barbaaddannee godhuu qabne innee magaalaa silaa balbaleetii tanarraa baanee biyya biraatti akka deemne fagoo fagaannee akka darasaatti jechuudha. Ganda kana gisee dhayne, darasaa gaafanne, akkam ta'an jennaan, akkan achi deema sadaqaa kadhadhaa nuun jaan. Akkam jaanii kadhatan, akka jaanii kadhatanis nu karaasisanii deema kadhadhaa nuun jaan. Akkuma akkanatti ganda tokkotti achi dhaynee, mana tokko dhayneeni, manuma sareen jirtu dhayne, akkuma dura dhayne. Nuu khaliixaa fannifatee deemuu darasaa gaani beektaa, darasaa ijoollee sareen kun nuu dura fiigu garraan daranuu nu jalaa kufuu dide. Mucaan sababa sana irratti aaree ka'ee nu biraa deeme. Guyyaan hin irraanfanne keessaa tokko guyyaa sareen nu ari'e kunis guyyaa hedduu nu biratti hin irraanfatamne yeroo tiyya keessatti. Mucaan bakka kana agarraan ani akka kanaan dhaqqabadhu jeefirraa ka'ee na biraa gale. Ani amma kophaan hafe. Ati bu'aa bahii dila takka booda waan sa balballeetii kanatti waan hin daganne irraa, waan sammuu tiisana keessaan hin daganne irraa, mucaan kun ka'ee wayita zuurii na biraa kutee, an asrii masgiida keessa, masgiida nuti naa fi mucaan sun keessa buluu turre keessa nam takka hin bulu. Amata 30 40ffaa citaattuma haaman, wal gubbaan itti haaman, tafkiin mana sanii naman ceebsitu masgiida sanii. Ogaa citaan kun gubbaarraa goggogee caccabe, kanuma biraa gubbaan itti haaman, dhukkeen isaa waan biraati masgiida kana. Kana keessa bullaa amma kophaa kiyya akkamitti masgiida kana keessa bulaan na yaachiseetiin, mucaa darasaa tokko yaa waan biddeenaa siniin qaba. Si wajjin deema, kophaa as keessa buluu sodaadha. Wajji haa deemnu jee kadhadhe. Nama kana keessa namni tokko tokko garaa jabaatu jira. Mucaa san fuudhee naan deemee fagoo takka hojii dha'e. Gisee deemu manni inni qaariyaa galu kophaadha, gandarraa kopha. Khalaas, an ganda kanan gala naan jee, eega sa'a meeqa deemne booda. Yeroon tun yeroo bineensi hundi foon namaa nyaachuu baratee rakkoon adda addaa uumamtee jirtudha. Ka'eetii wajji deemee giseen achi dhaqu na dhiisee na biraa deemee jechuudha hunda. Kophaan dirree keessatti hafe, if duuba deebi'uufis hin taane, fuuldura deebi'uufis naan taatu. Yeroo san yeroo bineensilleen zamana mootummaan jijjiiramaa keessatti nama nyaachuu baree, hedduu oduun adda addaa nama nyaata jedhanii deemtu waan ta'eef hedduu sodaadhe, ijoolleedhaas. Boodarra akkumaan ta'e tahee deemee ganda san dhaqe. If duuba deebi'uu irra jennaan ganda inni fuulleen agarsiisee jira. Ganda san dhaqe jee, ganda san kan inni kunuu kana naan jee, akkamittiin ganda namaa dhaqa jechaa tuma sodaachaa kophaa kiyya dhaqe. Wayitaan dhaqu darasatti hin dhufe, osumaan akkanatti deemuu darasaa takka jimaa keessaan yookaan bunneen tokko keessaan akkana ol arge. Darasuma tanaa sodaadhe, akkasuma akkasuma godhe kun akkami jedhe. Mucaan tokko anaa Husee kana buna jalatti dahatee jiru na arkee, "Aboo Abdurrahmaan, mucaa darasaa koon," naan jedhe. Sana yaamaa jeetiin gammadee fiigaatti dhaqe. Wayitaan fiigaatti dhaqu waan hin darasummaa keessa mudadherra. Mucaan kun na yaamuun isaa tun akka waan wanni addunyaa kanarraa hin keessa na gammachiisu, waan deemu naan jehuun see dura. Ka'eetiin itti dhaqe, gizeen itti dhaqu darasaa nama saddeetitu gala. Keessi zaawiyyaa isaan galanii tun nama lama malee hin fuudhu. Hundi barandaa tana jala naanna'anii galan. Darasaa saddeettan tana keessa abba lamaa qaariyaa qaba. Qaariyaa jechuun bakka irraa waa nyaatan. Darasaan jaha qaariyaan qabdu. Wayita ishaa'ii salaannu, wayitiin an dhaqee magriiba booda, wayita ishaa'ii salaannu, "Kaimee Abdurrahmaan, sadaqa kadhannaa," hinaan jaa. Akka kiyyaas mucaan tokko barate kana yaame sun akkaanan sodaadhee holladhees na arke, dheefin na qabe, "Abshir, yaadin," naan jee. Addunyaa tanarra wanni akkas na gammachiisan jiru, mucaa sana ammallee galatoonfatuun fara. Darasummaa keessatti kaan waa baradhuuf shoorri inni taphate guddaadha jeetii yaada. Akka amma dhaggeeffannee ilaallu kanaa miti, sammuu kiyya keessatti bakka guddaa qaba. Koon naan jee, eessa deemna? Sadaqa kadhannaa nuun deemna. Edaa darasaan tun hundi sii qaariyaan qabdu nama lama qofaa qaba bakka irraa waa nyaatan. Kaanee hojii deemne. Gandi kun safara jedhanii akka safaraatti akkana tarree tarree jira. Naannoonni sun akkasii jira. Ammallee akkasuma naannoonni suni, naannoonni balballeettii kuni, manni isaanii tarree ijaarama akkanatti. Darasaan namni jaha hojii deemne kun tarree ati tanarra deem, ati tanarra deem, ati tanarra deem jedhanii fi wal kaayan. Ati mucaa naan jaan, atis ganda kan asiin tarree kana achi bahii waa kadhadhu naan jaan. Waan hin daganna keessa. Ani akkamiin ja'aa jedhee gaafadhee kaan itti kadhadhus naa himanii, wayitaan ka'ee biraa deemee akka isaan naan jaan saniin jaa jiru manumaan duratti dhufe. Wanni hundarra na ajaa'iba ammaas manumaan duratti dhufe mana saree qabu har'as. Sareen akkumaan dhaqeen natti iyyite. Qeetiin saree kana dura fiigee qaxxituma manatti deebi'an, karaa isaan naan jaan kanan deemu. Wayitaan mana deemu darasaan tun hundi waan nyaatan guurratanii, waa hunda fidatanii, kaan ansoolatti, kaanis waan akka feestaalaatti guurratanii dhufan. Isee dhufan ni harkatan jeetu yaane, waa dila harkatanii dhufan, nyaata dila kana walitti qabanii dhufan. Maali ni beektaa? Nyaanni isaanii nyaata toppi nyaata ta'e, nyaata ispiriis. Ansooluma kana keessatti bakulee, ansooluma kana keessatti kutaa daabboo, ansooluma kana keessatti kutaa biddeenaa, ansooluma kana keessatti bakkuma takkatti jechuudha. Gariin shuumoo walumaa gannaqanii, shuumoo fi dinnichaanis waluma keessa. Ansooluma kana keessatti shuuroo, marqaa, marqaas, kutaa marqaatis amma isaan hundi fidanii bakka takkatti waan akka feestaalaa takkarra naqanii nyaata dila kana ta'etu. Ati yoo hafidde fidii naan jaani, ana akka tasaa giseen magaalaa dhufu mucaa san jala giseen deemu biddeena suman hin bitadheetiin ba'ee, biddeenaan an bitadhe san saniin itti as baase. Ajaa'iba minti, akkami biddeena guutuu sii kanni ta'e? Hai, biddeena isiitis gisee ilaalamma magaalaa irraa fidde mootum eessaa fidde jedhanii ajaa'iba hundi isaanii. Tan magaalaa fidde guutuu sii kanni ta'e tun jedhanii ajaa'iba. Ittiin himne fitti icciitiitti jabeeffadheetumaan hin harkannees jechuun na diddee hojii nyaadhees. Darasummaa keessatti bifa kanaan egaan dabarse booda, achi boodaan akkuma darasaan taan taatu tahaa, ani abadan hin galu, abadan darasummaa ta'e dhiisee hin galu jee, rakkoon feete na mudattu dhiisee hin galu jee. Waan isa ajaa'iba, yeroo san keessatti harki nama cittaahuu jira, nyaata dhabdee rakkachuu jira, waa hedduu jira. Bakkaan an deemee qaree magaalaa balbaleetii tana amata 4 mokkanaan ture. Buluuqa, riyaada, tajriida, tafsiira, rakkoo tana keessatti kan hin baradhe. Magaalaa balbaleetii tana naannoo isii hundarraa bakkarraa waa nyaatan dhabnee eessa galla? Kotora galla. Kotora kanaa fi bakka san jidduun yoo xiqqaate kiiloomeetira gara 20n ta'u. Kiiloomeetira gara 20 fi 30 ta'a. Kiiloomeetira gara 20 fi 30 ta'u kana ganamuu osoo miilaan deemu anaa xiqqaa kitaaba baachuu kan hin dandeenye. Kitaaba gisee garii ijoollee gandaa kanneen hin qaraasuuf naaf fuudhee naan deema, ani hin xiqqaadha. Ganamuu kiiloomeetira 20 irraa hanga 30 ta'u kana osoon deemee baradhuutiin buluu riyaada, tajriid, tafsiira achi fixee. Haalli itti kitaaba gara jalaa kana irraa ofirraa bilcheesse kana ture. Wallahi. Gaafiin kee. Seenaa tana waan dila akka irraa barattanii fi namni tokko maal keessa akka dabru hundi keessan dhaggeeffattanii jirtanii. Amma kana hanga osoo xiqqeenyumaan magaalaa san keessaan bahinitti kitaaba hanga tajriidaa achitti barate. Egaa tana booda seenaan Ustaaz Abdurrahmaan kanarra bal'oodha.